Radio Dandi Haka, Radio Dandi Haka. Secret of Saudi Arabian government to make Saudi Arabia modern Islamic country. Karora kumalamaf sodoma. Ichiti karora Saudi Arabia. Saudi Arabia biya muslima amma ya guruf. Karora mulata galma barakumalamaf sodoma. Karora dinagde Saudi Arabia irkatuma dinagde boba'an hogganam urra gana gama dinagde sektorote heddu jiddu gala godate ticeesisu keessattuu bu'uurale misoomaa damee barnoota fayyaa bashannanaa fi turizimii jiddu gala godate jaaruu je'u karoorfachuun dinagde Saudi Arabia irkatuma qabeenna boba'a gaazitiin hogganam urra gama sektorota hedduun hogganamutti jijjiiruuf Karora galma Saudi Arabia mul'ata bara 2023 je'u urraggaasisee jira. Mul'anni karora galma Saudi Arabia bara 2023 je'amuun moggaafame kun kaayyoo Saudi Arabia Islaama ammayyaa uumuu je'u bu'uura godhachuun tarsiimoo fi imaammata guddina haarawa labsuun kallattii haarawa mul'ata 2023 labsuun kan gabaafame qophii keennaa kutaa tokko keessatti. Bal'inaadhaan isin daawwachiisuun keenna ni yaadatamaa. Qophii keenna guyyaa har'aa keessattis qophuma kanarraa kan itti fufe qophii kutaa lammaffaa qabannee dhiyaanne jirra. Hamma xumuraa qophii keenyatti nu faana bu'a. Mohammed bin Salman ibsa gaazexaa The Guardianiif kenne irratti mootummaan Saudi Arabia garmalee sirna shari'aa irratti cichuun bulchaa ture waggoottan soddomaan dabraniif fayyaa hin qabu ture jechuun erga yaada kenne booda mootummaa kana ammoo sirna bulchiinsa biyya islaamaa ammayyatti jijjiiruuf waada galuun mul'ata kana galmaan ga'uuf sirna adeemsa shari'aa irratti garmalee cichi kana sirna islaamaa ammayyatti jijjiiruuf hawaasa addunyaatiif bana kan godhee fi investorootaaf banuuf deeggarsa hawaasa addunyaa gaafatee jira bakka bu'aa fi dhaalaan malika sa'uudii ta'uuf qaadhimame dargaggeessi finniinaa umrii 32 Mohammed bin Salman al-Saudii akka je'utti sirna bulchiinsa malikoota sa'uudii sirna shari'aa irratti cichuun biyya bulchuu ture hojiiwwan waggoottan soddomaan dabraniif hawaasa adeemsa mootummaa Iraan qofa komachuun biyya bulchuu turee fi akkamitti akka warraa'isa adeemsa bulchiinsa Iraa wajjin akka if haaromsuu qabu hin hubatin tarsiimoo haarawa sirna impaayera islaamaa ammayyaa ta'ee ijaaruu fi tarsiimoo dinagdee walabaa ta'e kan kaapitaala USA dolaara biliyoona 500 biyyoota godina Saudi Arabia Ijiptiif Jordaan jidduutti argamanitti ijaaruudha. Nuti biyyoota ikonomiin guddatan miseensa garee 20 keessaa tokko biyyoota ikonomii guddaa addunyaa kanarratti sossaasaniidha. Suudiin biyya ardii sadii jidduutti argamtu Saudi Arabia jijjiiruun guddina godina kanaatiif addunyaa guutuuf murteessaadha. Wanni nuti hojjechuuf yaanne kana kanaaf qaama hundaarraa deeggarsa arganna jenneeti yaanna haalli waggoottan soddomaan darbaniif turre kan Saudi Arabia bakka bu'u miti wanti waggoottan soddomaan darbaniif godina kanatti ture kan jiddu galeessa biyyoota Arabiyaa bakka bu'u miti erga warraa'isi Iraan bara 1970 milkaa'ee booda biyyoonni hedduun adeemsa siyaasaa fi tarsiimoo moodela siyaasaa warraa'isa Iraan koppii gochuudhaan itti fayyadamuuf yaali adda addaa godhuuf yeroo carraaqan ni mul'atan Saudi Arabiyaanis biyyoota san keessaa tokkoo fi adda duree turte adeemsa kana wajjin akkamitti akka wal simsiisan garuu hin hubanne ture rakkinni kunis rakkina ta'ee addunyaa guutuuf dhibee ta'ee ture rakkoo kana furuuf ammoo yeroon sirrii ammaadha kanaaf ammoo tarsiimoon sirrii ta'e sirna adeemsa ittiin bullu turre jijjiiruun biyya teenya impaayera islaamaa ammayyatti geeddaruu fi biyya hawaasa addunyaa guutuu fi
hordoftoota amantii hundaaf karaa Saudi Arabiyaa saaquun hawaasa addunyaa wajjin wal argisiisuu jechuun dubbatee qaadimamaa fi dhaalaan mootii Malik Saudi Arabiyaa dargaggeessi finniinan umrii 32 Mohammed bin Salman al-Suudii lammiileen Saudi Arabiyaa dhibbeentaa 70 ta'an umriin isaanii waggoota 30 ol irra caalan isaanii umrii 30 kan guban ajandaa shororkeessitoota fi dhiphummaa irratti haasawa bu'a hin qabne godhuunidha. Nuti yeroo gabaabduu keessatti amma isaan dhabamsiifna. Akka xinxaaltonni siyaasaa jedhanitti haasawni kun haasawa bakka bu'aa fi qaadhimamaan aangoo Malik Saudii dhaaluuf qophaa'ee erga taayitaa kanatti dhufee ji'oota 6 keessatti yeroo Saudi Arabiyaan shororkeessummaan maqaan isii cilee gurraacha dibamaa jiru kanatti haasawa akkaan cima ta'ee akka ta'e haasawa yaada jijjiiraa aadaa fi jijjiirama dinagdee fooyya'iinsa biyyattii irratti fulleeffate kan akkaan cima akka ta'e dubbatamaa jira. Mohammed bin Salman haasawa kana yeroo godhu osoo aangootti oliin dhufin ciminna isaa fi irree aangoo to'achuuf ulee siyaasatiin humna laaleessaa ta'e qabachuu isaa garsiisuun tarkaanfii barcummaa aangoo isaa if jala gad qabuuf isa dandeessisu mirkaneeffachuufidha. Ulamaa'onni fi hayyoonni gurguddoon yaada isaa kana deeggaruu didanii jiru. Amanamummaa gaafiif qorannoo tokkollee hin qabne aangaa'ota olaanoo irraa barbaadan kun waggoota 15 dabraniif adeemsa kufaatii biyyitti tun karaa faallatti deemteef sababa kufaatii san turan. Wiirtuun jiddugalaa hoggansa ajajni Saudi Arabiyaa itti hogganamu turte kan koree jiddugaleessa adeemsa rakkisa sirna ulamootaa haala safuu Saudi Arabiyaa fi masara Saudii irraa madduun hogganamu ture kun hawaasa Saudi Arabiyaa akka sodaa safuutiin sammuun isaanii cufa ta'uu hoggansa bulchiinsa biyyattii fi hawaasa mataa isaanii qabe ta'uu godhe ture. Kunis dhimmoota hirmaanna fi mirga dubartootaa duubatti harkisan keessa tokkodha. Kunis ilaalcha mirga dubartootaa kabajuu, yaada ergamaan rabbii ittiin ajajanii fi mirga dubartoota fi xalayaa ragaa kennuudha. Fakkeenyaaf ji'a tokko dura dubartoonni Saudi Arabiyaa mirga konkolaataa oofuu hin qaban yeroo jaarsi isaanii konkolaataa marii qabatee oofuu isaan duuba taa'anii deemu turan. Kun mirga ilaalcha duubatti hafaa safuu wal qabateen mirga walqixxummaa dubartootaa irratti loogii godhame. Kana booda ammoo xalayaan seerri kun irratti barreeffame ciramee ibiddaan gubamee jira. Dubartoonni Saudi Arabiyaa erga mirga konkolaataa konkolachiisuu argatan kunoo ji'a tokko guutanii jiru. Jijjiiramaa fi labsiiwwan sagantaalee riifoormiiwwan karoora impaayera musliimaa ammayyaa jaaruu jedhu keessatti karoorri tumame kan garmalee bal'aa fi seena biyyattii keessatti ni ta'a jedhamee hin yaadamne akka hin taane xiinxaaltonni siyaasaa dubbachaa jiran. Haa ta'u garuu ulamoonni, hayyoonni fi abbootiin amantaa labsii impaayera islaamaa haarawaa gadhaabu jedhu kana kan akkaan mormiin cimaan isa eeggatuu fi akka salphaa hin taane kan xiinxalaa jiran yeroo ta'u mootummaan Saudi Arabiyaatis riformii mul'ataa galma karooraa bara 2030 qabame dhugoomsuuf dinagdee gahaa akka hin qabne kan xiinxala isaanii kaasan hedduudha. Karoorri mul'ata galma Saudii bara 2030 qabame dhugoomsuuf dinagdee gahaa akka hin qabne kan xiinxala isaanii kaayan hedduudha. Karoorri mul'ata galma Saudii bara 2030 galmaan ga'uuf karoorfatte kun mootummaa Saudi Arabiyaa dinagdee galii boba'aa irraa argamu irraa walaba godhuun sektoroota dinagdee biroo irraa argaman irraa galii biyyattiin argattu dhibbeentaa 50 ol guddisuun kan jedhu yeroo ta'u, haaluma kanaan mootummaan Saudi Arabiyaa zoonii ikonomii bal'aa qarqara galaana reedsii irraa hamma dubaa'itti diriiru iddoo bashannanaa fi hawwata turizimii iddoo dubartoota fi dhiirti seera isaanii ugguru malee akka fedhanitti itti bashannanii fi itti wal bohaarsanii zoonii bashannanaa fi hawwata turizimii dubraaf dhiirti itti walabaan bashannanan iddoo bashannannii fi bohaarti fi mijaa'uu uumudha. Zooniin hawwataa fi bashannana turizimii dubartootaaf dhiiraa kun paarkilee dubartoonni fi dhiironni qaama qullaa qaama itti dhiqatanii fi akka fedhanitti bohaaranii if keessa qaba. Mohammed bin Salman yeroo ibsa karoora mul'ata galma Saudi Arabiyaa bara 2030 karoorfate kana kaayuu ilaalchisee investoroota fi ibsa gaazexaa waliigala magaalaa Riyaad keessatti kennu karoorri tarsiima fooyya'iinsa dinagdee ammayyaa kun kan dagaagina dinagdee qofa irratti xiyyeeffachuun hojjetamu qofa osoo hin ta'in kan adeemsa sirna jijjiirama siyaasatiin wajjin walfaana dalagamuu fi sirna adeemsa islaama wahabii irraa walaba taheen kan hogganamu akka ta'e dubbate. Biyya teenya haala isiin duraan keessa turtetti deebisuu qabna. Biyya islaama ammayyaa
naannoo hundaa fi amantii addunyaa kana hundaa banataatetti deebi'uu qabna jedhee dubbatee dargaggeessi Finniinan umrii waggaa 32 Mohammed bin Salmaan waggoottan 30 dhufan ammoo jireenya keenya yaada dhiiga ta'e irratti hin gubnu guyyaa har'aa kanaarraa isaan barbadeessina ilaalcha shororkeessummaa amma dhabamsiifna warroottan ilaalcha hordoftoota waabiyyaadhaan sakaalaman hunda amma barbadeessina yaanni kun yaada ulamootaa fi abbootii amantii irratti duula jalqabe agarsiisa karoorri haroonni kun gabaajee Neom New Economic Zone of Modernization jedhamu qarqara daanga Saudi Arabia irraa hanga daanga biyyoota Egyptiif Jordaanitti hiixatu yeroo ta'u zooniin kun dheerina fageenya kiiloomeetira 4700 kan dheeratuu fi bal'inna lafa iskeera kiiloomeetira 26 fi 500 kan uwwisu yeroo ta'u bal'inna lafa biyya Waales yookaan biyyoota ollaa Israa'el, Libaanon yookaan Kuweet kan caalu akka ta'uun ibsame karoorri galma guddina dinagdee mul'ata Saudi Arabiyaa 2007 karoorfatte kun zoonii dinagdee galii irkattummaa qabeenna boba'aa gaaziitiin walaba ta'ee uumuuf karoorfame yeroo ta'u godina dinagdee kana keessatti roobootiin hedduumminaan baay'innaan namoota caalan kan tajaajila irra oolan ta'uu fi drooniin saffisaa marsariitii intarneetii irra saffisaa qaban kan moggaafama hay digital energy aman imaltoota kan deddeebisan ta'uu gabaafamee jira mootummaan Saudi Arabiyaa qaama karoora kana kan ta'an riformii haarawa dubartoota muslimaatiif hayyama konkolachiisuu kennu isii tokkodha karoorri impaayera muslima ammayyaa master mind ilma malik salmaan mohammed bin salmaanin durfamu kun biyyoota dhihaa biratti kan garmalee dhaadheffame ta'us xinxaaltoonni karoorri kun sirna guddina dinagdeef karoora siyaasaa wajjin wal simsiisanii hojiirra oolchuun rakkisaa akka ta'u xinxaaltoonni siyaasaa hedduun kaayanis hin dhabamne jalqaba waggaa kanaarratti yeroo aangaa'onni mootummaa karoora baasii bu'aa hojjettoota biyyoolessaa irraa baajanni muramu rakkoo mormii isa muudate hangam takka cimaa akka ta'e irra dhaabbachuun xinxaaluun nama hin dhibu garuu sirna dinagdee walabaa irkattummaa qabeenya gaazan hoogganamu sektoroota dinagdee birootti jijjiiruuf karoora kaa'ameen baasii kaapitaala doolaara US of America biliyoona 500 yookaan yuuroo biliyoona 385 barbaadu kan galmaan ga'uu fi qormaanni isaan muudatu akka laafa hin taane xinxaaltoonni tilmaaman tokkoof lamaa miti. Torbaan darbe keessa mootummaan Saudi Arabiyaa koree wiirtuu ulamaa hayyoota muslimaa hiikka tafsiira quraanaaf hadiisa jihaadaaf nama kakaasan irratti gareewwan yaada akkasii kuffisanii fi barnoota siira ergamaa rabbii xiinxalan wiirtuu gurmuu hayyoota ulamaa muslimaa bifa haarawaan gurmeessuun isaanii gabaafame jira. Dabalataanis ugguma mootummaan Saudi Arabiyaa marsalee sabquunnamtii hawaasummaa sagantaa viidiyoo koolii if keessa qaban kan akka appilikeeshin messenger, waatsappii fi iskaayppii uggure ture oggura irraa kaasuun gabaafame jira. Karoorri galma guddina dinagdee mul'ata Saudi Arabiyaa bara 2030 karoorfame kun mirga dubartoota jechuun hojii itti osoo hin seenne dura ture mirga dubartoota kabajsiisuuf kan karoorfate fakkaata. Yeroo ibsii karoora mul'ata galma guddina dinagdee Saudi Arabiyaa bara 2030 ibsii investorootaaf godhamu geggeeffamu irraa jalqabee haalli galmaa walgahii san keessatti mul'ate mata isaatiin akka asxaa ammayyummaa biyyiti Saudi Arabiyaa karoorfatteef agarsiistuu guddaadha. Galma walgahii kana keessatti dhiiraf dubartoonni yeroo jalqabaatiif walabummaa wal cina taa'anii yeroo walgahii kanaarratti hirmaatan namoonni bebeekamoo muummee ministeraa Biriitaaniyaa duraanii Toonii Bileerii fi itti gaafatamtuun dhaabbata mallaqaa addunyaa IMF fi Kiristiyaan Laagardii kan argaman yeroo ta'u walgahiin seena biyya Saudi Arabiyaa keessatti dhiiraf dhalaan akka fedhanitti wal keessa seenanii akka fedhanitti hordofan kun warri ajaa'iban haalli akkanaa kun ta'uu dinqisiifachuu fi waan hin eeggamne ta'uurraa kan ka'e moggaafama Davos in the Desert jedhu kan moggaasaniif ta'uun dhaga'ame jira. Hirmaattonni walgahii kana irratti hirmaatan yaada kennaniin haalli kun tasuma waan impaayera Saudi Arabiyaa keessatti ni muudata jennee hin eegin argine. Mootummaan Saudi Arabiyaa sadarkaa murtii kanaarra waggoota dheeraa hedduu booda yoo ta'e malee torbaan gabaabaa keessatti murtii kanaarra ni gaaja'ame wanta tasaa hin yaadamin ta'us hoggansa sammuu haarawa maastar maayindii Mohammed bin Salmaan Saudi Arabiyaan jijjiirama kanaarra gahuun isii kan faarfamuu qabu akka ta'e Toonii muummichi ministeera Biriitaaniyaa duraanii Toonii Bileer dhaadan
Hatau garu yani Tony Blair kun gare walaba mirga dala namati falman kan biyya United Kingdom bu'ura godhachuun sosso anin mormin isa mudate jira akka gareen gurmu mirga dala ilma namati falmu biyya United Kingdom jiddu gala godhate je'utti faaroon Tony Blair kun kan gurra waan hin dhageenyen faarfame ture jechuu yaada kana qeeqan sababni isaatis Saudi Arabiyaan biyya mirgi haalli qabamiinsa mirga namooma gar malee itti sarbamu biyya mootummaan lubbuu namoota dhibba hedduu lakkaawaman irratti murtii du'aa muru biyya lammiilee mirga isaanii gaafachuuf hiriira ba'an irrattii fi daa'imman irratti ajjeecha du'aa irratti murtaa'ee taa'ee osoo jiru Tony Blair yaada kana kennuun isaa nama gaddisiisa jedhan bakka bu'aan dhaabbata mirga ilmaan namaatiif falmu kan biyya United Kingdom bu'uura godhate maayifoo yaada kenne keessatti Mohammed bin Salman erga angon dalmayati qadimumma Malik Saudi Arabia jia jun kesa Mohammed bin Naifin malu irrafu dame kenname boda barcuma ango motumma rat olbauf tokkola majecha olhit achajra abani sa Malik Salman yero amma umri sadeta mi tokko yero taw daifumman fayya itijurtu taw ni bekama daifumma abbay sa wajji walqabate Mohammed bin Salman erga ango malikumma te qadimame boda ango malikumma Ministra ittisaa fi dinagdee harka isaatti galfachuun isaa ni beekama. Mohammed bin Salman duula mootummaan Saudi Arabiyaa Yemen irratti gaggeessu hoogganuun duula jalqabu lubbuu lammiilee Yemen 10,000 ta'an akka ajjeefaman sababa akka ta'e gabaasni dhaabbata mootummaa gamtoomanii irraa argame ni addeessa. Karoorri Saudi Arabiyaa biyyoota sadii walitti fidu kun projektii NEOM jedhamu kun sirna dinagdee Saudi Arabiyaa bifa haarawaan fooyyessuuf. Karoorfame baasii kaapitaala biliyoona United States of America 500 ta'u gaafatu kana warreen abjuu kana qaban wajjin jaarraa karoorri magaalaa teknoolojii geejjiba ammayyaa droonii imaltoota deddeebisu tajaajila saffisa interneetii waayirleesii kan pirojektii NEOM 100 ta'u tajaajila awutoomaatika fayyadamuun iddoo haara baafannoo qubsuma addunyaa jaaruu karoorfame magaalaan qaroomaa Metropolitan technology jara muf karor fami kun kilometro iskera kuma diddami jaf ibasha yoka mail iskera kuma kudani ibala maf sordami toko tau iddo rare city jar si suf kan karor fami yoro tau karori kun biyota Saudi Arabia Jordan if Egypt jidduti jar si suf kan karor fami yoro tau projekti NEOM kun lafa magarisa charra harawaf isaan affeeru karoora waggaa dheeraaf karoorfame pirojektiin kun doolaara USA biliyoona 500 ta'u kan deeggarsa baasii mootummaa Saudi Arabiyaa fund investimentiif deeggarsa investoroota biyya keessaa fi kan addunyaa irraa argamuun jaarsisuuf karoorfame karoorri kun xiyyeeffannoo investoroota baankii addunyaa kan akka Softonic Bank Masayoshi Soni fi daareektara Blackstone Steven Schwarzam deeggarsa ijaarsa pirojekti kana galmaan ga'uuf fedhii guutuu qabaachuu agarsiisan yeroon kun yeroo waan haarawaa fi yaada falaasama saayinsii haarawa ta'e gumaachuuf dhiibbaa guddaa jala itti jirruudha Saudi Arabiyaan tarsiimoo filmaata dinagdee irkattummaa bobaatiin hoogganamuu irraa dinagdee sektara ikoonoomii filatama hedduu godhatte irratti fulleeffachuun sochii jalqabuuf deemti mootummaan Saudi Arabiyaa ji'a Saptembar keessa industirii bashannanaatiif biliyoona doolaara sadii baasii godhee jira ji'a August keessa pirojektii tuuriizimii iddoo bashannana industirii bashannana ashawaa maayila 100 qarqara daangaa lafaa hashawaan odoola jaarmayaa odoola 50 of keessa tammate pirojektii fedhii biliyoonara beekamaa Richard Branson booji'e ture mootummaan Saudi Arabiyaa ilaalcha sirna wahabii dhabamsiisuuf jecha sirna amantii shari'a faalleessan hedduu kan labse yeroo ta'u maqaa mirga dubartoota kabajsiisuuf jehuun yeroo dubartiin takka huccuu miniskirtii uffattee magaalaa Riyaada keessa deemtu poolisoonni callisanii daawwachuun isaanii jalqaba adeemsa karoora isaanii lafaa qabaachuu agarsiisa hayyamni dubartoota konkolaataa konkolachiisan hayyamus qaama pirojekti kanaati keessa garbuun jireenna uummata kallattii hundaan miidhaa jira mana murtii siyaasaa imaammata dhimma haaja alaatis tuqee jira adeemsi karoora galma dinagdee guddina dinagdee galma mul'ata Saudi Arabiyaa kun gati irra waliif darbuuni fi mirga lammiilee guutuu guututti goonfachiisu fi tarkaanfii xurree qaroomaa itti godhamuudha pirojekti kana dhugoomsuuf tajaajila roobootii kaampanii jaappaan wajjiin gurmuun hojjetamuuf karoorfame baajeta kaapitaala USA doolaara biliyoona 183 qabameef jira tajaajila geejjiba taaksii uber baajeta kaapitaala maallaqa USA doolaara biliyoona 3.5 qabameef jira tajaajila bashannanaa fi ispoortii pirojektii roobootii magaalaa Riyaadiif baajeta kaapitaala doolaara USA doolaara biliyoona 45 qabameef jira
Projectin gammoji Saudi Arabia kesa tojetamuf karofame kun moggafama niojeun yamamu kun walittikabuma jechota latini fi afan arabati moggafame rotaw jecha niojeu hikkan afan ingilipa niojeu bakkabua kuben emmi ammo afan arabatin jecha mustaqbal jeun bakkabufame kunis hikka afan oromotin karora fuldra jeu bakkabue projectin kun bal inna square mile kuma kudan ol yerotaw bal inna magala new york ki kan chalo akata e gabafame projectin kun saudi arabia jordan if egypt karriqicha walit fidutha ormata karora galma muldata dinagde saudi arabia kam barakuma lamaf soddo makana e gatu dibam mirga kabajamula mile dabile mirga ilman namatin falman amnesty international dabata mirga gazet esitota falmu cpg community for protecting journalists csitota activistota reporterota mirga isani garmale sarbufi ulamota karora kana morman mirga isani sarbufi du mormini fi walanson ulamota wajunjal qabame sera sharia fallisan kaysatu mirga dubartota tin walqabate dubartin takka mati ifit oso jarsa isitin himmari anne murti ififete mata isitin murteisu gatin boba dibenta turbata magadbu dinagden biyetti garbu isatin Saudi Arabian abata mallak adunya IMF ira ake kachi sa jalqaba kennamu fi Saudi Arabian kufati di nagde isi mudatef liki dollara United States of America biliona kudan gafachun gufu gurguddo fi qormata fula isi dura dankameta hun galmagahin sakarora kanati fi qormata gudda ful dura isi dura jiruda karori galmaguddina di nagde mulata Saudi Arabia kun biyota diyatin farfamus ولما اوتبيتيتين اجديم تولا لما جران دالف قاديمان انغو ملك سعودي دالف قباوي ملك محمد سلمان غرو كرورا كنا غلمان غوف كمورت فكاتا وغما اكا اني ياريت كروركم ملكا ولا تمو ايبان علماء تيراني سعود عربيان سرنا شريعه اسلامتين بولتلاتا كون غافي هانغيرون ديفتو غافي تاي تروتا تمرجرا وهندافو Kairinu hada gesi su jenna Radio Dandi Haka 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 Radio Haka Dabati Kapsu Huitu Kapsu Duga Rabu Ramti Media Hawa Sabal Ibsitu Tukana Walhala